Anole, lafa-seenaa, anole, antu degate, anole, dachigotate, anole kelenji sodigate. Sena galmamesi, hadhawaaf suukanneessa, qabsoo diddaa gabrummaa, gootan arsee kalleessa. Wareegama hadhaawaa, gurramaa laffifuuni, harkaaf harma isaa kennee aarsaa kaffaalee goonni. Wareegama moggoo hin qabne aarsaa laffii fi dhiigaa, ilmaan arsee kaffalaan hortee leenjisoo dhiigaa. Bara halkan dheerattee, baariin immoo fagaatee, dukkanni limni kaa'ee, bara ruuroon hammaatee. Bara koromii larsee diinaan morma wal huutee, lola dibbee falba sobti miiriin ajjeeftee duutee. Dulli diddaa gabrummaa gaafa lola tuttoota, lola malkaa kallaqaa fi gaafa ruuhan mummota. Bara jaatannee bultuumi, weerartuu jaatanneessee, ilmaan isaa waliin loole, injifannoo galmeesse. Dulli dilbatoo kilkuufi, waraanni waayoo hamdaa, adeemsa harka miilaa, waraana foofi farda. Dulli gosa dilamoofi, waraanni gurree waayuu, loolee dura madaa'ee, goonni duuba hin madaayu. Gugurraan gurralooti, arsii waraana shuura, faajjii diddaa gabrummaa, duriin fincila turaa. Gureen gurraachi habboo, arsiin gaafa haanolee, gaafas waraana shaataan kunjisee diinaan loolee. Kan akka kerroona geessoo ilmaan keekiif dhalatan, gabrummaa dhaaluu digdaaf dhalata buufilatan. Harka kennadhaa jettee gaafa diinni arsiitti dhaadhattee, koromniin akkas jettee weerartuuf deebilattee. Harka kenna jedhu waan harkaa hin beeku laata, namni harka isaa kenne maaliin adamsee nyaata. Maaliin eeboo qabata, maaliin diina darbata, maaliin wantee qabatee eeboo diina qollata. Bitaa wantee qollannaa, mirgaan eeboo darbannaa. Harka waraanuun malee harka kenninuun qabannu, kottaa lolaa fudhata arsiin harkaan kennu. Jechuun koromiin arsee kan akka kishaa bushaa dhiibee harka kennu. Arsii asoomni korsaa, arsii saanduqni obsaa, arsiin tuttuqqaa diduu, arsiin tuttuqqaanidduu. Gurri gurraacha habboo kan kalleessa guddaa, hadhanuun hin hiqqatu jafee rooba buttaa. Gurri akeekaaf kaayyoo goota ganamaa taalee, eeboo abbaa isaanii qawwee jijjiirus baarree. Toombiiriin itti taaree kan akka lii jirre, kan akka waaqoo guutuuf Haji Adam Saatoo, kan akka Hussein Bulneef gugurraa siqoof mandoo. Akka leenca bukkisaa kalleessa mana bannee, hadha manattiin gallu jedhala rooba taane. Yoo rabbiin taa'e malee hin jiru namni hin tuune, jethee diinatti dukkaasee ajjeesee Hussein Bulnee. Warri akka waaqaatti weerartuu laalaa baay'ee, kottaa ilaalaa jethee akka inni rakkatayee. Akeekni gootota kalee jaarras jedhee dhufe, gootummaan abbaa irraa dhiigaan ilmatti lufe. Gootummaa abbaa isaa battalaan irraa dhaale, gootummaa dhaalee ammoo beekumsaanis dabalee. Akka dhiiratti loolee weerartuudhaan qabame,